Seene Kadirii. Boodaan si galchaa koo yeroo Kadir bee. Egaa Nasraa teessan, Nasraa teessanii wal nagarsiisii, wal nu barsiisii, nu ajaa'iba wallaahi, maashaallah. Egaa sitti tolee moo? Ati immoo dubara meeqa harkaa qabdi? An dubra isa maqaa keetiin hin jiraame, obboleessa Nasraa tagguun jee, namni ulaa tana waliin hanqatu. Hayi. Ifi miidhin gaa osoo obboleessa Nasraatii laafaan hanjaa hin jettee wanta guddoo hundi ol fuutee deemtuun kufin. Hafuura qabuu siin jeeray. Obboleessi Nasraa maqaan itti godhamu qaba jee ilaalan. Obboleessi kee akaafaa fudhee, dongoraa fudhee guta akka lafan kaa'u. Egaa guta akka lafan kaa'u. Biyya san ati ooyiruu dheettee akaaftaa? Hayi, maal taateeti yeroo takka ifirra qabadheetiin taallaan. Egaa. Yaa mangaamee afeerraa manaa sun akaaftaame. Hayi, duuba. Firaa xiqqeessi abbee obboleessa Nasraa jedhee qatara isin mudhis cabsan nu dura yaa danto masruufa ergettee asii kursiin bobbaatee galuu. Nasra, ayyee anaas na gaafattee miga anis siin gaafadha. Mee homaan xabbasne jiiti. Dhugaan si ati kakachuu baattuu siin amana, Nasraa, Nasraa Gursum. Takkaa kijibdeetii sin beektu. Takkaan xabbasne humaa. Ani nama sabboona tokkotu Ameerikaa irraa waa danaa seenee bakka saniin eegu jira. San dhoosu Kadir qaadhima argadhee. Maashaallah. Sabboonaa akkam gaa jechuun, sabboonaa mudhii gadii moo, sabboonaa sabaa moo, sabboonaa akkam mee? Ani kaa amna beektaa, ani sabboonaa, an sabboontu sabaati. Sabboonaa sabaati. Sani hisaaba durriyyeeti ka marree gadii halaaltan san hisaaba wamanee keessa jira. Amma ka akka obboleessa Nasraatiin hanjaaniitiin bakka hunda akaafa jechaa turteemi. Amma sanis karaa keessan sani malee ani namni nan filadhu nama jajjabaa ni beektaa, nama biyyaaf ta'u, nama sabaaf ta'u, nama hayaa qabu malee. An silaa waan akkanaa laale wayiin hanga asiitu ta'a. Namni an barbaadu jiru nama jajjabaa sabboonaa guutame kan Oromoo faayidaa qabudha. Kan anis na fayyadu. Kan ilmiin isarraa harkadhulleen saba kanaaf faayidaa qabu. Achuma dhaadu respect obboleettiin cabsin, kabajaa obboleettiin cabsin. Sa jechuun akkas sabboonaa kana qabaachuuf keetu nutti himuun waan takkaa bar akka laal Akkasuma. jiraame akkasi kaa, hayi, sabboontuu sabaa. Yaa. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkasi amma walii galee asirratti. Akka hayyaa Nasraatoo qabii lapheetoo jaalal tokko as jala. Nasraatoo qabii lapheetoo. Dhagee. Waalaikum salaam. Bultii jaara dhufuraan booda yoo faafiyoonii fi naafiidhaan walitti dhufuun sun hin mijjanne, bultii jaara dhufatilee. Akka nama hunda obboleettii obboleessa Nasraatti. Wanna naaf dhoytaa, wanni naaf dhoytaa maali, maal jaanii waan hogguu fuudhan namaa dhawan san? Maal isin? Ish, maali gaa, kuuli moosa kuula. Tap tap gootamu niin cufa comment ii. Waan obboleettiin namaa dhoytu maal jaaniin? Niin cufama comment ii dhiisanii tap tap gootanii 50,000 nayitan. Maali, natti himee, ani hin beeku. Way, obboleettiin hogguu fuudhan maal namaa dhoyti, jara keenya naa himaa kaa, haaloo jaaniin, haaloo naan dhoytu. Yoo ati nama tokko taa'u taate haa, yoo ati ammas fuutee taphatte hoo maaliin, yoo ati waada naa galte. Maaliifin itti taphadha gaan jechuun, durumaan nama bareedaa na fuutee nama garuu rakkoon qabu, ani nama haala amala qabu agartee harkanna. Comment ii cufadhe argitanii, isintu na cuusiise, tap tap godhuu diddanii na cuusiista. 50,000 gootan malee banu comment ii anis. Bakka. Yes, So Yasmin. waan asin jechuu barbaadu. Yoo ati durumaan intala gatii qabdu laalattee, intala bareedduu laalattee fuudhuudhaaf natti garsiistee Bareedummina jechuun kun maali mee, Nasra? Bareedumminni bifa moo amala moo, mee naa himi mee? Taniin akkaan fuudhuu qabu. Biddeen irra nyaattaa, bareedina fuulaa, amala ta qabdu. Warra isaanii kabaju. Warra kee kabaju. Kabaju. Dhalaa jechuun bareedinni waan tokko keessa hin jiru adeeroo. Dhalaan keessa bareedu qabdi. Garuu immoo gaa dhiirti dhalaa bareeddu feeti. Ati hundumaa ta waliin qabdu rabbi si haa kennu. Ta fuula bareeddu, ta amala qabdu, tan keessi sii bareedaa, ta kabajaa qabdu. Okay. Commentii cufeetiin jira, argitanii? Waan isin tap tapii dhiistaniif hin cufe anillee. Yaadatta isin asitti hin kenname, argitanii waan isiniif gootu. Anis yoo kaan hin cufa malee tap tap godha. Dafa tap tap godha. Karoo obboleettiin tiyya deemteen deema. Tap tap godha. Nin cufa moo tap tap gootan? Akkas ilaa kun. Somaalee jechuu barbaada beektaa, Kadir? Aamin, aamin. Aamin jiidhaan jaadheer waan Nasraa siin jettu. Saa dhugaa isaanii. Ayyee. Itti yookaan nin beeka ammati amala kee guna kan laalu laal. Kanuma fuula bareeddu ta shapeii qabdu, tanuma yoo feetellee torbaan tokko soo teessee deemtu seera jira, ammati ta fuula fokkotu, ta kabajaa qabdu, tan warra kee kabajjee warra isaanii kabajjee. Akkas Nasraa keenya osummaan takkaasii qabadhee deemuun laal, hogguu tasanirra bareeddu dhuftes qalbiin tiyyammaas achuma jala kutti, hogguu tun asiin dhuftes sanuma jalaan ammaas asiin fiiga. Osumaan akkas jiruutiin qiyaamaan ni taati, silaa zamana qiyaamaa duuba jirra taate, wal ardafarashna qiyaamaa ammaas jannata wal agarre yoo Rabbi jee. Rakkoo qabaa? Sangaa akka seenaa nutti hafne tan wal agarteen ilmoo takka nurraa hambistu malee biraan deemee wuli. Takka irraa dhaleetuma biraa kuti. Akkas adaadaa itti gajjattee dhungatta. Tunis dhufti, adaadaa, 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 adaadaa numa jeeti inshaallah. Ee, akkas wayyaadha bakka fira. Maaliif ammoo akka yaada kiyyaa takkumaa wajjin akka teessuun fadha beektaati. Taanis fuutee taanis ari'uun kaayyoo kee eegattee gaanumaa godhuu hin danda'u. Sis mirga keessa dhiibuu hin danda'u. Yoon fuudhe kaa barsa, yoon fuudhe laal, Nasraa teenya laal kaa, yoon fuudhe rakkoon qabu, ani bifarraan dalagu yaani jechuun isiin nama bultiif ta'u taanaan, nama imaana qabaattu taanaan, maashaallah, okay. Laakiin yoon hin fuudhin ammoo osumaan tana laaluuti tunis gizee dhufte ijji tiyya sanuma jala kutte, hangaan hin fuudhinitti san dirqama gaa malee maaliin godhare? Ati sila wayiin gaafadha, garuu wanni sana ulfaataadha. Dubra fuudhuu feetaan bira silaa? Akkana dubra fuudhuun fadhu. Dubra jechuun akkami? Dubara atis dubrumaami? Dubra ta'ullee, dubra takka heerumee bahee feetamoo, dubra amma dura heerumteen bahin feeta? Mootanuma lama dhalte malee dubra jaansaan fuudhuu feetaati. Yaani akkasi dubra jechuun akkami gaa? Akkam dubbiin? Akkami gaa? Dubbiin jajjabdu. Jechuun akka addanaa bahuu diddeera. Yaani jechuun amma namni heerumee Egaa waan sitti hima, okay. nama dubrummaa qabu fuudhuu feeta jechuukeeti. Amma dubra hedduu jira beektaa? Dubri kuni kan hin heerumin ka dubraatii jira takka jee. Yaani osoon heerumin dubraa moo? Osoon heerumin dubraa taakka. Kan osoon heerumin dubrummaa hin qabne jira ammaas. Way ajaa'ibee! Osoon heerumin dubrummaa hin qabne. Lama ji. Lama. Na hojii ba'a. Lama heerumte malee dubra jaanii jira siigale. Lama dhalte malee dubra tajaanii jira siigale. Sadii, ajaa'ibee! Lama dhalte malee dubraa. Sadeenuma kana jira, garuu filatamtuun tami beektaa? Osoon heerumin dubrummaan badiinsanii fi lama dhalte malee dubraa santu. Sagaleen kee akkana ta'ee ol deebi'a. Akka nama doonii irra deemu jiru gajjee ol deebi'a. Amma inumaatu bishaanuma keessa gakkuchiifte, baara keessa. Hoyyoo lalleeyina. Amma inumaa qilinxoo gahiteewu. Wallaahi amma hulaa qilinxoo dura gabbaatee garuu hin jirtu. Reefu hogguu kafaltu san ni jirti. Wallaahi dhuguma ammas. Amma ni jira ayyee. Mee sagalee isii dhageessanii jarane isin natti himaa. Jiru. Tap tap godhaa. Amma okay, amma ni jirti, amma ni jirti. Yes, Afmiye, welcome. Olji, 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 Olji. Dubbadhu. Hin jirtu wallahi. Ammoo. Amma likki jira. Okay. Akkasi. Dubbiin An amma akkas. gaa tana. Wow, maasha Allah. O laalka laalka cheeppii Nasraa teenyaa. Nasraa teenyaa cheeppii. Shuuf. Awwan baleetii biyyaa ta'e. Nasraa teenyaan jee, teenya jechuun kami gaa? Laala. Yaa. Nyaachuu geessee jirti. Innaa akkas dubbiin. Eegalee amma dubbiin. Aha. Walii gal dhageessee amma. Waliigalle ammoo tana keessaa tan filattan an jiiqa. Tan filattaati. Ani imma tana keessaa ilmaan lama qabdi dubra malee tajettu saniin filadha. Ilmaan lama qabdi dubra. Lama dhalte malee dubra. Lama dhalte malee ammallee dubra ta'ettu saniin filadha. Abdi. Ililii takka takka guutama. بالله عليكم يا جماعه، اللي جاي ورده ورده. Tiimni kiyya ililii guutama. يا جماعه، Jarri Where is my family? Quuf deema. صبري كاميلو. Oh. Let's go, let's go, let's go. Two rose. اللي جاي كمان ده بلا. Thank you. Guys, jaarsaa waliin na salphisinaa, jaarsa kiyyaa wajjin na salphisinaa yaa hizbii keenya. ابوغا دبين في قريب يلا. قريب جبد. Waan fedhanii. جبات هذا ودا الا. Nu kanna. Let's go. مين يو فرنكبوم faahii dirree Zainabaan jaalalateetiin akkana ta'uu isii kanatti ati hoo maaltu sitti dhaga'ame? Okay, I need translation. What you just said? What I said, gabadhani way ku jeclaatay, jacaylkayga kuu sheegaysaa, markay ku aragtay wayba suuxi gaadhay, waad faham. Anaa ku qaba kadhi, anaa ku nool. Bal adigu dareenkaagaa rabnaa inaan ogaano what you feel like, ማት ምን ተሰማ? Me, the Accidentally አገኘሃት። What I feel? Yes. I feel her. Haadha faatee miira keessaa bahii. Haadha faate, gaafiin tokko gamanaa dhiyaatte. Gaafii Maal jaan? si diidu moo gaafii akkamiiti? Ebelu hoo eessa dhiiftee? Hin beektu isin ebelu. Ebelu moo waan jedhan hin beektu. An amma sa'aatii ammaa kanatti jechuudha. Maqaa kan kootu kan maatiin koo kotti na waamuu dagadheen jira. Nama jaaladhe dura Deemti maqaa isiitu Zainabaa Faahii gollemti. Zainabaa Faahii. Buduu warqi dhageesse. She gonna change her name to your name. I will disappear from Abdiini TikTok. dhiiftee jedhiini direct natti naa himi jee bara. My mom look at me. My dad look. Everyone watch. Laa ilaaha illallah. Haadha faatee. Okay, don't change your name. Maqaa kee hin jijjiirin bakka. Maatiin kiyya ni ilaalanii, haati tiyya, abbaan kiyya. TikTok irraa hin badaa yoo ati maqaa kee TikTok jijjiirratte. Maaliif haati isaatiif abbaan isaa boru wajjin na beekuun deemanii niitii isaa ta'uun deemuun. Amma fitin fitini. Tomorrow maybe. Jaarsi jaarsi. Amma fresh. Me you fresh. Tomorrow maybe. Walii gallee, haadha faatee? Walilillee xiyyaa. Eh, galle galle. Namoota qaba jarri. Oo, jarri nu moo'e. Snipe. ኧረ ዘመድ ማጣት። Koofiyyaa irraa baasii. An maal beeka, qaataa akkana naan jedhaani, malaaxaa malaaxaa Waan naan siin jedhan. jedhan gaafiin takka asirraa ta dhiyaatte. La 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 la. Waan commentiin dhageenye waan uummataa. Abdiin ni dagattee, gaafii kana biraan nuu gahii, hordoftoonni kiyya. Anti tiki. Where is ቤተሰብ እናንተ? Eessa jira garuu naa gaafadhume. Eessa jirta, Fahi? Maal jette? Where are you living? I live in Kenya. Keeniyaan jiraadha. Mombasa. Mombasa. Mombaasaa, Naayiroobi. Nairoobiin magaalaa Iskiriina tuttuqaa jira lammaffaa. keenya. Tuttuqaan keessa nagaa haa ta'u. Yaa gamaa. Haadha taatee gadi hin dhiisinii. Nunas Qabaa jabeessiyaa. Ija keessa laaluu dadhabaara, ani maal ta'e qoy, rabbi jedha takka ani. Waxaa ka tiraahdaa indhaha waxaa ku xanuuninayo iftiinka waaye, iftiinka baktiga anaa iftiin ku noqon kadhe. Dhagaya lafaate. Wanni ija si dhukkubsaa jiru ifaa saniiti. Ifaa san dhaamsi, anaatu siif ifaa siin jedha. Yalla. Akkas. Ifaan bari hin jiru mana keessa, ampuulii takka qofatu ifu jira. Ampoolii sanuu dhaamsi ni lalla rabbii jira. Dhaamsii mee akkasii ibsu laalla. Lib goori. Shari'aan zaahira. Manuma kanaa'u. Dhaamsi Ani ni lalla. kana ibsu ni beeka.